Nan komatina shamarran. Rabbi irratti isin kassasa yoo isin komattanii hamtuu tiyya haasoytan. Eessaa dhufe silkii kana? Eenyu bilbiltaati? Eenyu namni ati itti bilbiltu? Yaa ukhtii fillaahi, wayaa obboleettii tiyya, fuula Rabbii wajjiin henna. Rabbitti ol bilbilta? Nabitti bilbilta? Haatee bira jirta sila? Abbee bira jirta? Obboleessa kee mana walii galta? Man huwa alladhii anti tattasiliina ilayhi, yaa ukhtaa? Eenyunni? Yoo nama nikaaha sirraa qabu ta'e maal haasoytan? Yoo halaalaa homaan jiran jettanii osoo hin heerumin, walitti hin heerumin walitti dhuftan, bishaan namaa garaa si bu'e, yoo yaanni cabaqaa jidduu tanatti dhalatee inni si xalaaqe, maaliin mahrii kee dhabda? Maaliin horii kan kee ambi fudhatte? Yoo gurbaan kun gad si dhiise, dhufee durba sehee ka biraa si kadhate, abbee durbaa miti hin jedhu. Ati haqiiqatti durbaa miti. Bishaan ambaattu garaan si jira. Bishaan garaa si jiru kana qabattee dhiira lamuutti dabalamta. Iddaa ji'a 3tu sirra jira, dhiirsaan wal agarte waan ta'eef jecha. Osoo dhiirsaan wal hin argini homa takka iddaa wahiitu hin qabdu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu idhaa nakahtumul mu'minaat thumma xallaqtumuuhunna min qabli an tamassuhunna famaa lakum alayhinna min iddatin ta'tadduunahaa. Isitu sihi sila. Isituuyyu sihi. Iddaa wahiitu irraan qabdan, walabaa dogoggorri jidduu keessan bu'ee gadi dhiiftan jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kun ganama gad si dhiisee ka biraa saafaa ema si fuudha. Ammaa yoo gurbaa nikaa irraa qabdu kanaan walitti dhufte, iddaa ji'a 3tu sirra jira. Miidhamni hagana gahu duniyaa akhiratti illee maaliin sirratti deeme? Fastajaaba aksaruhum lahu, irra hedduun namaa ni dhufan. Watawaaraa ba'duhum, gariin namaa ni dhokate. Haala namticha kanaa waan beekaniif gariin garaa jabaatetuma dhufan, gariin ammoo ni dhokate. Wakaana beyna almutawaariina, warra dhokaterraa, Sa'iid ibnu Jubeyri, Sa'iid ibnu Jubeyrii warra dhokate sanirraa. Falammaa akhadha almustaslimuuna yataqaddamuuna, warri harka kenne kun hoggaa gama Hajjaaj dhufus seenan, tibaa'an, wal duuka, libey'ati, isa ahdii godhuudhaaf tarree dhaabbatanii, isa ahdii godhuuf tarree galan. Fuuji'u, wan tasa wanni isaan hin yaadin itti as baye. Bimaa lam yakun fii husbaanihim, wanni isaan itti hin yaadin, waan Hajjaaj lafa kaaye ta jarri kunilleen hin yaadin itti as baate. Maal je'een? Falaqad ja'ala yaquulu lilwaahidi minhum, warra amma ahdii isa godhuuf tarree gale kanaan maal je'an Hajjaaj? Atashhadu alaa nafsika bi'annaka qad kafarta, ani kafare jettee ragaa ufirra ni baataa jeen namticha kana, namticha ahdii godhuu haarawa deemu kana. Amma sii galee? Binaqdi bey'atika liwaliyyi amiiril mu'miniin, bakka bu'aa amiira mu'minaa faalleessitee seyfii fudhattee irra duuluu kee kanaan an kafare jettee ragaa ufitti ni baataa jeen. Sharxii kanaani ahdii goota. Yoo kana didde immoo mataan kee lafa jira. Amma dubbii ulfaataa beeku. An kaafira ufiin jechuu amma dubbiin kun namtichi subhaanallah. Fa'idhaa qaala na'am, ee ragan bayaa ani kafareetin jira yoo jee, qabila minhu tajdiida beey'atihi, ahdii san irraa fuudhee, wa axlaqa saraahahu, deemi nagayaan jiraadhu ja'an. Wa in qaala laa, lakkii ani kaafiraa mi, bismillaahi ani kufrii ragaa ofirratti hin bahu yoo jee, qatalahu, ni ajjeesa achumatti. Fakaana ba'duhum yakhda'u, namni wal keessa jira. Aboo Rabbiin rakkoo nuti keessa jiru ni arga. Kaafira ufiin jenneetuma yoo lubbuunuu nu baate je'ee gariin namaa yakhda'u lahu, oggolanii, wa yuqirru alaa nafsihi bilkufri, kufrii ufirratti ragaa bahanii, liyunqiza nafsahu minal qatli, lubbuu isaa du'arraa oolchuudhaaf, ee hujiin hojjadhe kanaan ani kafareetin jiraa je'ee uf baasa. Namni akkanuma adda qoodamaa beeki hogga dubbiin dhugaa dhufe. Gingilchaan dhufaa dhugaa hogga dhufe namni adda gingilfamaa beeki. Dhiirti cichitee waa chibaaftu fi dubbiin hedduu hamtuu beeki. Wa kaana ba'duhum gariin isaanii immoo yastakbiru dubbii tana waan guddatti lakkaawu. Wa yastankiruhu ni jibbelle. Akkamitti kaafira ofiin ja'a? Mata dila kana islaamummarra fixee kufrii akkamittin ofiin ja'a je'ee fayadba'u yadfa'u raqabatahu gateettii isaa khafale samanan li'ibaa'ihi diddaa ani kaafira ofiin hin ju'u je'ee dide kanaaf maal kafale? Gateettii isaa kafale. Ni du'e je'e. Walaqad zaa'at akhbaaru tilkal majzara biyya keessa facaate duguuggaan sun, duguuggaan ummataa sun, arrahiiba ta nama sodaachiftu, allatii qutila fiihaa bid'atu aalaafin min namni kumaatamaan lakkaawamu achitti du'e. Wa najaa minhaa bid'atu kumni kumaatamni wahii najaa baye. Ba'da an damaghuu anfusahum bilkufri eega lubbuu isaanii kufrii keessa cuuphanii lubbuudhaan najaa bayan. Min dhaalika anna sheekhan mu'ammaran jaarsa umrii dheertuu tokko dhufe warra kana keessa jira. Min qabiilati Khas'am jedhaniin. Kaana mu'tazilan inni jara lachurraawuu baqatee ture. Hogga lolli kun gama gama Abdurrahmaanii fi Hajjaaj wal seenan jaarsi kun ni baqate. Jara lachuu baqateet muqiima waraa'a al-furaati laga Furaat kana gama usee taa'e. Ani jidduun seenu jee. Fasiiqa ila al-Hajjaaji ma'a man siiquu ilayhi. Innilleen amma gaa namni adda nama hin beeku warra Hajjaaj oofanii Hajjaaj dura fidan kana warra harka kenne kana wajji oofamee jaarsi kunis Hajjaaj dura dhufe. Falammaa udkhila alayhi jaarsi nama guddaa hoggaa Hajjaaj irra seene sa'alahu an haalihi ati hoo maali jeen. Faqaala maa ziltu munzu shabbat haadhihi naaru dhagayi yaa khaliifa ani eega ibiddi lolaa kun qabate mu'tazilan nin fagaadhe waraa'a haadha nahri laga kana gama muntaziran eegatin ture maa yusfiru anhu alqitaalu lolli kun eessatti booda aana nam tokko wajjillee lolle ani irraa baqadhee taa'ee laalaa ture lolli kun eessatti booda aana je'ee. Faqaala lahu ani hin ba'u bar akkana jeetis hin ba'u Hajjaaj jalaa ba'uma hin dandeessu beek tabban lak rabbi si haa balleessu ataqcudu mutarabbisan teessee eeyda walaa tuqaatilu ma'a amiirik amiira kee wajji duuluu dhiiftee edaa inumaa teessee caayatti eeyda tabban lak jeen duuba durri nama qalamuu sii jee laa hawla. Summa zajarahu atashhadu alaa nafsika bi'annaka kaafirun kafare jechuu amma ragaa ofirra ni baataa? Faqaala bi'sa arrajulu ana jee jaarsi jaarsa jabaa beeka. Waa fokkadhe waa badee jeen an in kuntu cabattullaha thamaaniina caaman ama 80 Rabbi gabbaree summa ashhadu ba'da dhaalika alaa nafsii bilkufri ama 80 booda an kaafira yoonin ufiin je'e bi'sa arrajulu ana ilma namaatiihu miti an ayaa maaliin waa qaba je'een boo jaarsi boo jaarsi dhiiraa beekhi ayaa maaliin waa qabaa je'an namaa waliin je'amaa je'e bar. Faqaala lahu idhan aqtuluk sin ajjeesa akkas taatu je'e qaala wa in qataltanii Yoo na ajjeeftellee yaa Hajjaaj waa takka wanni ati argattu hin jirtu. Fawallaahi maa baqiya min umrii umrii tiyyarraa duraanuu wanni hafe illaa dhim'u himaari hanguma harreen bishaan dhuydee irraa dhaabbattee itti deebitee dhuydu. Amma sii galee harreen ganama dhuydee galgala dheebuun duutii jeen. Kanuma guyyaa irraa dhuyde galgala dheebottii jeen. Duraanuu an hanganaan naa hafe umrii tiyyarraa. Fa-innahu yashrabu ghudwatan wa yamuutu ashiyya. Wa innii la antaziru al-mawta ani du'a duraanuu eegatin jira. Amma sii galee isuman eegu jira wannummaan amma amma 80 ol. Sabaah masaa galgalaa ganama du'an eegaa jira. Faf'al maa badaa laka waan sii mul'ate hojjadhu yoo ajjeeftes ajjeesi jeen. Faqaala al-Hajjaaju lidullaadihi warra nama ajjeesu jira Hajjaaj bira idrib cunuqahu morma irraa buusi jeen. Fadaraba al-jallaadu cunuqahu jaarsa hanga amma 80 sun mee maal qaba jaarsi sun yoo ba'e illee maal balleessa. Ammas lola danda'a jaarsa amma 80. Rabbi fitinaa jalaa nu haa baasu jee taa'ee du'aayii godhu jira jaarsi kun. Masii galee hin baatuu beeki zamana gadaa hamaa yoo teessee du'aayii goote hin baatu nu abaarte siin jedhanii beeki. Miskiina masii galee. Du'aayii nutti gootee nu abaarte jedhanii numa qabamtaa beeku. Amma si galee. Mee jaarsa ama 80 akkamii harki nama ajjeese jaarsa duniyarraa dhaammate ajjeesan. Falam yabqa ahadun min almajlisi warri teessoo san keessa jiru min shii'ati alhajjaaj warra hajjaaj deeggarullee tahee ow min aduwwihi warra hajjaaj hin deeggarre xilaata sallee tahee illaa akbara sheekh almu'ammar jaarsa du'e kanaaf rifate namni hundi warrumti hajjaaji fi kabirolleen warasaa lahu jaarsa du'aayii godhaniif watarahama alayhi rabbi rahmata si haa godhu adeeroo jee namni. Summa innahu da'a bi Kamiil binu Ziyaad Annakha'i Kamiil nama jedhan yaame nama beekamaadha. Atashhadu alaa nafsika bilkufri ati hoo akka kafarte ragaa ni baata? Qaala wallaahi laa ashhadu jedhe nama jabjabaa jiraa beeku. Wallaahi ragaa ofirratti hin bahu jedhe. Faqaala idhan aqtulak sin ajjeesa. Qaala iqdi maa anta qaad waan feete murtii godhi Hajjaaj. Yoo ajjeessaa murtii gootes wama feete godhi. Wa innal maw'ida fiimaa beynanaa inda Allah baaylamni keenya fi kee bakkiti itti wal hisaabnu fuula Rabbiiti jedhe. Jaarsi Hajjaaj fuula Rabbii si beeka. Masii galee fuula Rabbitti wal hisaaba. Wa ba'da al-qatli al-hisaab. Wanni ati irraanfatuu hin qabne ajjeechaa booda qoratiinsa jiraa beeki jee. Akkanuma ajjeeftee najaa ba'uu hin dandeessu. Ajjeefte ni qoratamta Rabbi biratti jee. Waqaala lahu al-Hajjaaj satakuunu al-hujjatu yawma'idhin alayka laa laa ee qorannalleen haa jiraattu guyyaa san ragaan sirratti malee anarratti miti jee amiira kee kallafte ati guyyaa sanis sumaa qabama jee faqaal dhaalika idhaa kunta anta al-qaadi yawma'idhin suni yoo guyyaa san daanyaan si ta'e akkas ni taati jee. Yoo daanyaa si ta'uu baate immoo akka ati jette kana hin ta'u ishee. Jaarsa jaynaa beek sodaa takka hin qabu du'uun isaa beekamaa beek. Faqaala al-Hajjaaju uqtuluu ajjeesaa kanas. Faquddima wa qutila ni ajjeefame. Summa quddima ilayhi rajulun aakhar ammas jaarsa biroo as fidan. Kaana yakrahuhu Hajjaaj namticha san argaan fedhu. Warra kana keessa jira innis ka duraanuu lafattuu si jibbaa eessaa si irratti na bira ol baatee si galee. Kaana yakrahu Hajjaaj ni jibba wa yashtahi an yazfara biqatli guyyuma tokko Rabbi harka kiyya na naqee dhiiga isaa dhuguu ta'a je'ee duraanuu kakatu jira. Limaa kaana yunqalu ilayhi oduutu bira dhufe min sukhriyyatihi bihi namtichi sun Hajjaajitti ashoofa, si hamata, si tuffata jechuu bira dhufe. Namtichi dhufeetuma fuula Hajjaaj dura ni beeka Hajjaaj. Fabaadarahu qaa'ilan Hajjaaj daddafeetoo maal jeen innii araa amaamii rajulan amma immoo ka ajaa'ibaa dhufe namticha tokkon uf duratti arga maa azunnuhu yashhadu alaa nafsihi bilkufri kunfaan namtichi Kaafira jechuu tana ni fudhata natti hin fakkaatu jeeban. Isa kana rakkotti oofu jiraa beeki ajjeesuuf waan deemeef. Faqaala arrajulu namtichi ajaa'ibaati. Namni hamaan kun beeki ayilii isaatis hamtuudha. Faqaala arrajulu laa tuwarrixni akkanan na faarsitee nan halaakin yaa Hajjaaj jeen. Halaakatti nan oofin jeen. Wa takhda'ani nan sobin jeen lubbuu te. Fa'ana akfaru ahlil ardi jeen. Jarri akka dachii tanarraa namni akka kiyya kaafiraa hin jiru jee. Namtichi bara dubbiin wal agartee du'a jalaa ba'uu deema bar kun. Ani irra kafaraa warra dachiiti wa akfaru min fir'auna zil owtaad. Duriyyee bara. Takka waan akkanaa durii irratti garre. Filima Hajjaaj san gubee beeku. Hajjaaj duraan ajjeesuma tana mal. Wallaahi ana akfaru min fir'auna zil owtaad. Fir'auna irraa ana kaafire. Fakhallaa sabiilahu hayaa deemasi gadda afaa jeetuma. Lafasi gale. Wa huwa yahtariqu zama'an liqatli akkana dheebuu isa ajjeesuti akkana bilbilu deemnurra haya gadda afaa jeetuma gadhiise silaan guyyaa tokko. Laa hawla walaa quwwata. Zaa'at akhbaaru tilkal mahlaka biyya keessa facaate oduun gaaga'ama sanii arrahiiba gaaga'ama ummanni mudate namni kumaatamaan lakkaawamu asuma ajjeefame bar fuuluma duratti seeyfi oduun tun biyya keessa facaate allatii qutila fiihaa bid'atu aalaaf. Namni kumaatamni. Minal mu'miniina arraasikhiin, mu'mintoonni murti guutoo warra jedhan. Warra kaayoo hin jirjiirin, murti guutoo warri jedhan kumaatamaan ka lakkaawamu. Wa najaa minhaa bid'atu aalaaf, namni kumaatamni najaa baye. Mimman ukrihu, warri dirqaman, alaa damghi anfusihim bilkufr, lubbuu ufii kufrii keessa cuuphutti warri dirqame sun najaa bahan. Fa'ayqana Sa'iid ibnu Jubeyri, Sheekh Sa'iid keenya ka amma qaraanu kun beekhe amma, annahu in waqa'a beyna yadayil Hajjaaj, yoon harka Hajjaaj seene, ghadaa beyna ithneyni laa thaalitha lahuma. Anis wanni na eeggatu waa lama jidduun seena ta sadaffaan hin jirre jedhe. Immaa an tudaqqa unuquhu yoo waa morma isaa cabsuu wa immaa an yuqirra alaa nafsihi bilkufr. Inninis ree woma jara san eeggatee isa eeggata. Yoo waa morma kiyya Hajjaaj morma kiyya cabsuu yoo ammoo kufrii ifirratti ragaa bahuu. Wahumaa amraani tun immoo waa lama ahlaahumaa murrun tarra mi'ooyti jedhanilleen hadhooytuudha. Lachuu hadhooytu. Fa'aasara an yakhruja min bilaadil Iraaq biyya Iraaq irraa baafatuun qaba jedhee kana filate. Wa an yatawaara anil anzaar ija namaa duraa maqee dhokadhee jiraatuu qaba. Wa dhalla yadribu fi ardillaahi alwaasi'a dachii tana keessa olii gad deemus ka'edha. Bakki qubatus hin jiru. Mustakfiyan anil Hajjaaji wa uyuunihi, Hajjaajii fi sukuriitii isaa jalaa dhokatee deema. Hattaa laja'a ilaa qaryatin saghiira, oduma deemu oduma deemu ganda xiqqaa tokko fii araadii Makka, bulchiinsa Makkaa keessa ka jiru ganda xiqqaa tokko qubate. Amma Iraaq irra illee fagaatee beeku. Wa baqiya alaa haali achuma dhokatee taa'e. Ashra hijaj amata 10. Amata 10 ganda xiqqaa san keessa oduu nam tokko hin beekin. Kaanat kaafiya sila amanni 10 kun geessuudha. Li'an tuxfi'a niiraan al-Hajjaaj. Aara Hajjaaj, ibidda Hajjaaj san dhaamsuudhaaf amanni 10 silaa gaya. Hijaa takka du'aaf fixa, takka turaaf fixa jette Oromoon. Hijaan takka turraan ni dhumti. Takka immoo du'aaf fixa. Al-muttaqidati fi qalbihi, ibidda qalbii Hajjaaji qabate. Wa an tuziila maa fi nafsihi, waan lubbuu Hajjaaj keessa jiru silaa deemsisuu amanni 10 gaya. Min dighni alayhi, jibbanna inni Sa'iid ibnu Jubayr irraa qabu. Bayda annahu hadasa maa lam yakun yatawaqqa'u ahadun, waan nam tokko hin yaadintu argame. Dhaalika annahu qadima alaa Makka, biyya Makkaa dhufe waalin jadiidun, bulchaan haarawni, min wula, namni gariin badaa beeku. Gadaa nama garii namni badee dhumee, kuun biyyaa ari'amee, kuun caphee, bulchiinsi nama garii hedduu hamaa beeku. Masii galee nama haarawa tokko bulchaan Makka dhufe. Khaalid binu Abdillaahi al-Qasrii jedhaniin hedduu jaba namtichi kun. Fatawajjasa ashaabu Sa'iid ibn Jubayri warri amma Sa'iid ibn Jubayri itti baqatee keessa jiru kun gandi kuni qalbii isaanii keessatti sodaa qabatan. Namtichi kun nama badaadha, yaa wa sheeyticha kana asitti dhaqqabee sheekha kana asii fuudhee akka malee godha je'anii rifate gandi. Limaa kaanuu ya'rifuuna min suu'i siiratihi, namtichi sun haalli isaa hedduu hama ka amma Makka qabate kana. Fatawaqqa'uu asharra alaa yadayhi, hamtuu Hajjaajitti fiduun oolu jedhanii sodaatan. Rakkate ummanni bal'aan. Fajaa'a ba'duhum ilaa Sa'iidin, amma Sa'iidit dhufanii waqaaluu lahu, yaa Sa'iid keenya, inna haadha arrajula qadima Makka, namtichi falfalaan kun Makka dhufe, wa innaa wallaahi laa na'manu alayka, namticha kana sirratti hin amannu, fastajib li xalabinaa, waan nuti jennu nu dhagayi yaa sheekh, wakhruj min haadha albaladi, biyya tanarraa firraa baafadhu jedhaniin. Namtichi kun abadan si dhiisuu hin ta'u. Faqaala, Wallaahi laqad farartu, wallaahi hedduun dheeyse, hedduun baqadhellee, hattaa sirtu astahyii min Allaahi, Rabbumarraahuu qaanfadhe duuba. Lubbuu Rabbi harkaa qabu, dila baqaa kana numan saalfadheehu jedhe. Walaqad azamtu, muradheetin jira, alaa an abqaa fii makaanii, bakka tiyya tanan irraan sosso'u. Waliyaf'alillaahu bii maa yashaa'u, Rabbiin waan ufii dabarse haa narra dalagu. Hin deemu, as booda hin dheessu, gaye na kafa, baqqaa hin jedhu. Dheefni gaye jedhe. Lam yukadhib Khaalidun zanna suu'i alladhii dhannahu nnaasu bihi. Yaada hamaa ummanni itti yaade, sodaa ummanni irraa sodaate san, Khaalid kun ka amma Makka qabate kun zannii san dhugaa godhe. Zannii jaraa san, yaada jarri yaade san, herreggii jarri herrege san hin kijibsiifne, dhugaa taate wanni sun. Famaa in alima bimakaani Sa'iid ibnu Jubayri, basaasnis ni jira. Sa'iid ibnu Jubayri as jira hoggaa dhagaye, arsala ilayhi sariyyatan, jeyshii xiqqoo takka itti erge. Min junuudihi wa amarahum an yasuuquuhu, oofa muqayyadan harka hidhaadhaa Hajjaaj bira geessaa jeen. Makka irraa fudhanii Waasix jira Hajjaaj yeroo san Waasixitti geessaa jedhaniin, Kuufa fi Basra jidduu biyya jirtu takka jedhan. Magaalaa Waasix achi jira Hajjaaj hidhaa geessaa jedhan. Khalaas qabamee sheeyni reetu. Asii galee. Amma maal godhan? Fa'axbaqa aljundu alaa beeyti sheekh. Waraanni dhufanii mana sheekhaa marsan. Wa alqawul qabda alayhi. Wa alqawul qeyda fi yadayhi. Hidhaa harka isaa lamaan. Alaa mar'an min ba'di ashaabi. Oduu darasoonni isaa laalanii arganu. Wa aazanuuhu birrahiili ilal hajjaaj. Hajjaaj bira si geessina jedhaniin amma eega hidhanii. Fatalaqqaahum, isaan simate sheyni, haadi'an nafsi, qalbiin isaa qabbanooytu, jechuun tasgabbaawa, muxma'innal qalbi, sodaa takkallee hin qabu, isaa tasgabbaawa, summa iltafata ilaa ashaabihi, warra gandaati fi darasoota isaatiin, wa qaala, maa araanii illaa maqtuulan, ani ajjeefamuuf taa'a, alaa yaday dhaalika azzaalim, harka namticha zaalimaa sanitti ajjeefamuu deema, wal na dhagayaa jeen. Walaqad kuntu ana wa saahibaani lii, gaaf tokko naa fi saahibni kiyya namani lama halkan tokko ibaadaa wajji goonee jedhe. Waan dabre himeefi beeka, waan takkaa namatti hin himin. Ibaadaa wajji goonee, fastash'arnaa halaawata du'aa, uf keessatti agarre mi'aa du'aa'iidha. Oduma ibaadaa goonuu du'aa'iin nutti mi'ooyte. Fada'awna Allaah, Rabbi kadhanne. Bimaa da'awna, waan kadhannu hunda kadhanne. Watadarra'naa ilayhi, itti waywaanne Rabbitti. Bimaa shaa'a an natadarra'a, waan inni nuu fedhe waywaanne. Summa sa'alna Allaaha azza wa jalla an yaktuba lana shahaada. Mirqaaneemii namni yaa Rabbi karaa kee keessatti shahiidummaa nuu kenni jennee Rabbi kadhanna. Asii galee? Waqad razaqaha Allaahu lisaahibayya, saahibban kiyya lamaan waan kadhanne san argatanii jiran. Shahiidummaa argatan. Wa baqiitu ana antaziruha, anaatu hafe an eeggachaatin ture, tiyyalleen ar'a geeyse fakkaatti jedhe. Du'aa'ii godhatan. Shahiidummaa nu qunnamne. Summa innahu kaana maa yantahi min kalaamihi, haasawa isaa kana odoo inni hin fixatin, ka jaratti haasawu jiru, hattaa xala'at alayhi ibnatun saghiiratun lahu, miyyoon xiqqoon isaa takka fiigaa dhufte. Fara'atuhu muqayyadan, abbaa hidhaa agarte. Waljundu yasuuquunahu, ka waraanni oofan. Fatashabbasat bihi, abbatti harka maratte. Abbaa hidhanii oofan ogarte harka maratte. Waja'alat tabkii, ni booche. Watanshiju, imimmaan huhuudhamtee booche. Fanahaahaa anhu birifqin, xiqqo ofirraa dire suuta harka laafan akka isiin isa gad lakkiftu godhee. Waqaala lahaa, akkana je'een. Quulii li ummiki, haadha teetiin akkana je'iin, yaa intala tiyya, yaa bunayyatu, inna maw'idana aljanna inshaa Allah. Haadha teetiin akkana je'iin, baaylamni keenya jannata Rabbiiti bakka itti wal agarru. Hangana haata tiin naa himi. Summa mada, ni deeme duuba. Balaga al-jundu bil-imaami al-habri al-aabidi az-zaahid, imaama guddaa kana, imaama zuhdii kana, imaama Rabbi gabbaru kana fuudhanii, at-taqiyyi an-naqiyyi, ka Rabbii ufii sodaatu, al-wara'i, madiinata Waasix fidanii, wa adkhaluuhu ala al-Hajjaaj, irra naqan sheeticha guddaa kana. Falammaa saara cindahu. Nadara ilayhi fi hiqdi, hoggaa sheeytichi fuula isaa dura dhaabbate ija jibbannaa takkaan laale. Wa qaala masmuk, eenyu maqaan kee jedhe. Ni beekaa beer maqaa wallaaleetiin hin beeku shakkamaa mee daanyaan taane inni daanyumaatu bar maqaan kee eenyu namaan jedhan. Eenyu maqaan kee jeen. Qaala Sa'iid ibnu Jubeyri jeen maqaan kiyya. Bal anta Shaqiyyu ibnu Kuseyri jeen. Sa'iid ibnu Jubeyri maal anta Shaqiyyu ibnu Kuseyri. Sa'iid jechuun kun maqaan ni beektaa? Sa'iid jechuun milkaawaa jechuudha Sa'iid jechuun. Milkaawaa Jubeyri jechuun kun immoo nama khabame ni beektaa? Wa khabame ka qoybame. Asii galee Rabbiin hogga si khabe qalbii tee sii khabe akkasii jechuudha hiikkaan. Akkasii mi jeen anta shaqiyyu ibnu kuseyri jeen ati hoongawaa ilma caccabaadhaa jeen. Maal qoybamtee mi ni caccabtee jee bar. Bada jaarsii bee. Faqaala bal kaanat ummii a'lama bi ismii minka. Sirra haadha tiyyaatu maqaa kiyya beekaa jeen. Haadha tiyyaan na baase sirra haadha tiyyaatu beeka jeen. Keetii gaa sodaan qabu bee. Hanga olii gad fifiige sani ijuma harkuma isaan seenuufi malee nama irra jeyna nama duniyaa tana gubbaa jiru. Maqaa haadha tiyyaan na baafate ati haadha tiyyarra waa maqaa kiyya hin beeytu jee. Maa taquulu fi Muhammadin achirraa as ka'e sharrii isaa. Maal jetta Muhammadiin jeeni bar. Muhammad Nabi Muhammaduma baanaa bee. Faqaala ta'anii Muhammad bin Abdillah Muhammad Abdallah abbaan ta'a. Alayhi salaam qaala na'am ee qaala sayyidu waladi Aadam gooftaa ilmaan namaa annabiyyul musxafaa nabiyyii filatamaa khayru man baqiya minal bashari irra caalaa nama amma duniyaa tanarra jiruu wa khayri man madaa irra caalaa nama duniyaa tanarraa deemee ila Aadam ga'utti akkattin beeka jeen nabi Muhammad. Amma sii galee? Hamala risaala ergaa ba'atee dhufe wa adda al-amaana amaanaa ummatatti geesse wa nasaha lillaahi wa likitaabihi Rabbii fi kitaabaaf nasiihaa yaade wa li'aammati al-muslimiina wa khaassatihim ummata bal'aa fi khawaasillee yaade. Famaa taquulu fi Abii Bakrin su'aalli kun beeki su'aala nama itti dogoggorsanii beeki. Amma innilleen Abii Bakriin akkanuma jaa beeki jaarsumti silaa amma shiftaa kunuu Nabiin akkanuma ja'a beeki faallaan qabu nabirraa beeki. Laakiin dubbii nama dogoggorsuu feete achi siixee lafa nagayarraa deemaa dhuftan. Amma sii galee yoo bakkuma shakkamtu dura dhiyeessite namni sitti dammaqa. Achi siixee Abbaa Bakri yoo maal jettaan? Qaala huwa siddiiqu khaliifatu rasuulillaahi jeen sallallahu alaihi wasallam. Gabricha dhugo'oomsaa khaliifaa Nabii, zahaba hamiidan faarfamaa ta'ee duniyaa tanarraa deeme, wa aasha sa'iidan milkiin duniyarra jiraate, wa madaa alaa minhaaji Nabiyyi sallallaahu aleyhi wa sallam karaa Nabi Muhammad irratti deeme, lam yughayyir wa lam yubaddil waan tokko hin jirjiirre, bakkaa hin kaafne, qax je'ee karaa Nabii irratti deeme je'een. Qaala famaa taquulu fii Umar? Umariin maal jette? Qaala huwa al-faaruuq alladhii farraqa Allaahu bihi bayna al-haqqi wal-baaxil. Umara Rabbi, Umarul Faaruuq, dharaa fi dhugaa Rabbi isaan adda baase, wa khayratullaahi, irra caalaa gabroota Rabbiiti, wa khiiratu rasuulihi, filatamaa Nabiiti, wa laqad madaa alaa minhaaji saahibihi, karaa Abbaan Bakrii deeme irra deeme, aasha hamiidan, faarfamaa ta'ee jiraate wa qutila shahiidan jeen. Akkanattin beeka Umar jeen. Maa taquulu fi Usmaan? Ee miskiina gaafii ajaa'iba. Usmaan yoo? Huwa al-mujahhazu li jeyshi al-usra. Ka jeysh al-usraa geggeesse. Al-haafiru bi'ra Ruuma. Eela Ruumaa warra Madiinatii qotee bishaan qulqullii dhugaatii warra Madiinatii baase. Al-mushtarii beytan linafsihi fil janna, odoo duniyarra jiruu jannataa mana bitate. Sihru rasuulillaah, soddaa nabii, alaa ibnateyhi, dubra isaa lama. Dubra nabii lama zinnuureyni jedhaniin. Walaqad zawwajahu nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam, nabiin intala isaa itti kenne biwahyin mina samaa, Wahyii Rabbiitiin. Wa huwa al-maqtuulu zulman, miidhatti ajjeefame. Qaala famaa taquulu fii Aliyyin. Amma gaafiin tun gaafii Sa'iid gaafatanii mi beek? Sa'iid ibnu Jubayri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkamiin laalta jedhanii aalima guddaa kana gaafatan? Hin gaafatanii bar. Laakiin namni namarra jiru ciisee nama dhiitaa jedhe. Asii galee deebisulleen dirqama. Aliyyi yoo maal jettaan? Aliyyi yoo akkamin laalta? Qaala ibnu ammi rasuulillaah, ilma adeera nabii, wa awwalu man aslama min alfityaan, dargaggeessarraa dura nama islaamaweeti. Wa huwa zawji Faaximata al-Batuul, jaarsa Faaximaati, Faaximaa qulqullii taate san. Wa Abul Hasani wal Huseen, abbaa Hasanii Husseen, sayyidii shabaabi ahlil janna, dargaggeeysa jannataatiif gooftaa ijoollee saniif abba. Qaala ayyu khulafaa'i banii umayyaa a'jabu lak? Khulafaa'a banii umayyaa kanarraa eenyu dinqisiifatta? Amma bakka bakka itti deemu gahe amma beek. Asi as asitti amma bakki deemuuf asi. Khulafaa banii umayyaa mootota banii umayyaa kan wal duraa duubaan amma biyya bulchaa jiru kan eenyu dinqisiifatta? Qaala ardaahum li khaaliqihim. Ka Rabbii ufii irra gammachiisee Rabbii ufii jaalachiise sanin dinqisiifadha jee. Ayyuhum ardaa lil khaaliq, eenyu ka Rabbii ufii jaalachiise isaan keessaa eenyu? Qaala ilmu dhaalika inda alladhii ya'lamu sirrahum wa najwaahum. Ka kana beeku Rabbii keessa fi gubbaa isaanii beekutu isaan beeka je'eenii bar. Eenyu ka isaan keessaa irra jabaa jettee yaaddu? San Rabbii isaan uumee iccitii isaanii beekutu isaan beeka. Qaala famaa taquulu fiyya? Ana yoo maal naan jette? Akkana beeki dubbiin amma dheeran dilli zuuraa ximxim ka jedhan kun dilli akkana marfatan kun eessatti deema? Asitti deemaa beeki. Ana maal jetta jennaan Qaala anta a'lamu binafsik ati waan taate sumaa uf beeka jeen. Masii galee sheeti jajajnaa beeka sheekha bakulan sehin kana ati waan ati taate sumaa uf beeka jeen. Qaala bal uriidu ilmaka ati akka itti na beeytun fedhe malee tiyyaa miti ati ati akkamin na laalta. Qaala idhan yasu'uk tiyya tun si aarsitii dhiisi Hajjaaj jedhe. Amma sii galee? Tiyya tun si aarsitii dhiisi walaa yasurruka sin gammachiiftuu dhiisi. Qaala laa budda min asma'a minka aabbaaddan sirraa dhaga'uun qaba. Akkamin na laaltaan? Maal jetta waa'ee kiyya? Qaala innii la'alamu annaka mukhaalifun likitaabillaah. Laa hawla walaa kalimatu haqqin inda sulxaanaa kana bar namni waan akkanaa jiru hin jiru bar baabaa kiyya aduu har'aa. Ani wanni itti si beeku nama kitaaba rabbiitiin faallaadha. Tuqdimu alaa umuurin amrii adda addaa hojjatta. Turiidu biha alheyba naman sodaachisa jettee, haa namni na sodaatuu jettee waan hin taane hojjatta, wa hiya tuqhimuka isiin ammoo si seensifti fil halakati halaaka keessa si seensifti, wa tadfa'uka ila annaari gara ibiddaa si oofti jeen. Ati waan dalaydu kana namaan sodaachisutti ilaalta, isiin ammoo gara ibidda jahannam si oofu jirti jeen. Qaala amaa wallaahi la aqtulannaka jee amma kana beek afaan nama maysuu beek maa bishaan natti booressitaa sanii beek amma sin ajjeesa jee. Qaala idan tufsidu alayya duniyaaya wa ufsidu alayka aakhirata. Na ajjeeftaa mi duniyaa tiyya balleessita aakhiraa teetin balleessa jee. Egaa na ajjeesuma kana yoo fagoo taate ati wanni narraa balleessu duniyuma tiyya balleessita. Ani immoo aakhiraa tee balleessa jee. Qaala ikhtar linafsika ayya qitlatin shi'ita. Du'a feetu filadhu ati, ati filadhu akkasi si jeefnaa jeen. Akkamitti du'uu feeta? Qaala bal ikhtarhaa anta linafsika yaa Hajjaaj. Atumti filadhu jeen. Akka itti na jeefte borus akkasi du'uu teessa. Waan san ta'eef ati akka si baasu filadhu jeen anaa miti. Du'a har'a na jeefte atis akkasii ajjeefamta jeen. Amma si galee? Ati filadhu jeen anaa miti. Fawallaah, Rabbi sii kakadha, maa taqtulunii qatlatan, ajjeechaa takka nan ajjeeftu, illaa qatalaka Allaahu mithlahaa fil aakhirah, ta akkasii Rabbi aakhiratti si jeesa jee. Saniifuu ta si baaftu ati filadhu jee. Sii galee? Gorora liqimsuu beeki warri kun. Warra hancufti afaan guuttuumi beeki. Sii galee amma? Qaala afaturiidu an a'fuwa anka dhiifama yoonin sii godhe ni feetaa jeen. Qaala in kaana afuun famin Allah yoo dhiifamilleen jiraate sii miti ka Rabbiiti. Ammaa anta falaa baraa'ata laka walaa udhr ati uzrii takkallee hin qabdu Yakkarrallee hin qulqullooytu jeen, na dhiiftus dhiisuu baattus. Yoonin dhiifamellee Allaaha jeen. Ati amma na dhiiftus na dhiisuu baattus atiin najaa baatu hin jirtu jeen. Asii galee faqtaaza alhajjaaju hajjaaj maal dallaneemi laal waqaala assayfa wannada dafaa goraadee fi kalloo fidaa kalloo nama ajjeesan irra kaantu jira. Nama ajjeesan kalloo jalaa kaan. Fidaa kalloo fi goraadee. Yaa gulaam fatabassama Sa'iid Sa'iid ni seeqee bar. Faqaala lahu maa tabassum maaliif seeyxa jeen ree bakki bakka itti seeqanii bar tokko. Hay goraadeen kalloo san afanii mormarraa buusuu jechuu bar. Bakka itti seeqanii bar maa seeyxa jeen. Qaala ajibtu min jur'atika ala Allaahi wa hilmillaahi alayk. Waan inni ajaa'ibe ni beeytaa jedhe. Gara jabeenya ati amrii Rabbi irra garaa jabaattu. Obsa ammoo Rabbiin sii obse. Tanuman ajaa'ibe. Atii amrii Rabbi irra akkana garaa jabaattu. Rabbiin immoo yeroo sii kenneetuma sii obse. Tanan ajaa'ibe qabu. Qaala uqtulhu yaa ghulaam. Aaree beeke. Dubbiin asirraa as haasoftu tun seeyfirra hamtuun Hajjaaj irratti. Seeyfii inni sheetichaan dhawuu deemurra dubbii tanaa irra ulfaatu. Ajjeesi jeen. Fastaqbala Sa'iidun al-qibla, Sa'iid qiblatti fuula deebi'e. Waqaala wajjahtu wajhiya lilladhii faxara as-samaawaati wal-arda haniifan wamaa ana minal mushrikiin. Fuula gama Rabbii kiyyaa deebi'ee jedhe. Qaala harrifuuh wajhahu anil qibla garagalchaa qiblarraa jedhe. Gaddaafaa kana jedhe ammas. Wama takka khayrii isa kanaan hin fedhuu beek. Qiblarraa deebisaa. Faqaala aynamaa tuwalluu fasamma wajhullah. Miskiina. Asii galee. Aynamaa tuwalluu gara feetan gara galtanis fuulli Rabbii garuma san jira jaalalti Rabbii keetii garuma san jirti jechuu aayaanni gara feete gara galchitus. Fasamma wajhullah. Qaala kabbuu gad kombolchaa jeen. Amma gamanas akka gara galle gad lafatti kombolcha. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Amma sii galee miskiina. Faqaala izbahuu aduwwallaah qala gorra'a aduwwii Rabbii jee bar bar adu kamtu aduwwii bar bar nama baanantu nama baana jedhanii beek nama silaa isaan waa ja'antu namaa waa ja'a beek aduwwii Rabbii gorra'a jee famaa ra'aytu rajulan ad'aa takkaa nama daliila fidatu akka isaa Rabbi na garsiifne maali namni akkanaa jee. Akkasii beeki aayaa waan haasawu hunda irratti aayaata akkamii fida namni? Takkaa nama daliila akkana fidu. Li'aayaatil Qur'aan. Farafa'a Sa'iidun kaffeehi Sa'iid harka isaa lamaan ol qabee waqaala. Nama jabaa beeki har'a Hajjaaj asirra khattamamee beeki. Hajjaaj hanga deemu hanga deemu asirratti khatmii isaatii beeki. Oowliyaa Rabbii harkaan tuqee har'aa beeki bakka jabduu tuqee beeki. Yaa Rabbi jedhu. Laa tusallixil hajjaaja alaa ahadin ba'dii Tana tarraa boodaa godhiif yaa Rabbi anarratti gabaabsi na booda nama tokko isaa miidhu yaa Rabbi hin hayyaminiif jedhu tana daangaa godhi yaa Rabbi. Lam yamdi alaa masra'i Sa'iid ibnu Jubeyrin ghayru 15 yawman Sa'iid ibnu Zubeyri ajjeefamee guyyaa 15 qofaa dabre hattaa humma Hajjaaj Hajjaaj dhukkubsate. Laydaa qabe. Laydaa hamtuu gadaa san dura. Washtaddat alayhi waxatul maradi humniti dhukkubni dhiibban dhukkubaa irra jabaate. Fakaana yaghfuu sa'atan wa yufiiqu ukhra. Yeroo takka ni shilimsa, yeroo takka lafaa fiiga, yeroo takka ni shilimsa, takka ni baaraga. Aalama biroo keessa. Fa-idhaa ghafaa ghafwatan saghiira, hoggaa waa xiqqo shilimse, istayqaza maz'uuran, rifatee lafaa fiiga. Wa huwa yasiihu ni iyye, haazaa Sa'iid ibnu Jubeyrii aakhizun bi khanaaqii, Sa'iid ibnu Jubeyriin na hudhu jira, Sa'iid ibnu Jubeyriin na ukkaamsu jira jedhee lafaa fiiga. Akkasii beeki, akkanatti du'e beeki. Sa'iid ibnu Jubeyriin na ukkaamsu jira, Sa'iid ibnu Jubeyriin na hudhu jira. Summa yabki bikhanaaqi haadhaa Sa'iid ibnu Jubeyri yaquulu fiima qataltanii. Sa'iid ibnu Jubeyri akkana naan ji'u jira, maalitti na jeefte, maaliif na jeefte, maalin balleesse. Summa yabki ni booya, amma ikhtiyaara irraa bayee beeka. Sa'iidi akkana naan jedhe. Maalii wali Sa'iid ibnu Jubeyrii naa fi Sa'iid ibnu Jubeyrii maali wali qabna? Rudduu annii Sa'iid ibnu Jubeyrii narraa dhoorkaa. Amma bazabazaan isaa kana aboo Sa'iid narraa qabaa aboo Sa'iid narraa dhoorkaa. Falammaa qadaa nahbahu du'e oduu akkas jiru du'e. Dubbiin achuma irraa baate. Guyyaa 15 qofa. Akkasii beer yaa tiiti isa jee jee baaduu daa'ii tee daa'ii tee booda danfatte booda antaa dhaabbadhu jeeni. Amma si galee tiiti isa kana hogga baaduu keessa bu'e gooteetuma darbita nagumaan deemaa beer. Akkana seetee odoo deemtu deemtu booda danfa keessa buuta yaa tiiti jeen jee beer. Amma akkas ta'e beek aakhira kana. Falammaa qadaa nahbahu du'e wa wuriya turaabuhu awwaalan ra'aahu ba'duhum fil hulmi Hajjaaj kana tokko manaaman arge. Faqaala lahu maa fa'ala Allaahu bika maaluma Rabbiin si dalage yaa Hajjaaj fi man qataltahum nama dila duniyarraa gatte san nama gatte san nama duguuyde san woma san Rabbiin akkam si godhe? Faqaala qatalanillaah Rabbiin na ajjeese bikulli imri'in qataltu bikulli imri'in cufa naman an duniyarraa ajjeesetiin ajjeechaa takka takkan ajjeese jedhe. Nama 3000 akka inni ajjeesanitti lubbuun itti deebitee ajjeesanii itti deebitee ajjeesanii nama dila saniin ajjeesanii Wa qatalanii bi Sa'iid ibnu Jubeyri, sababaa Sa'iid ibnu Jubeyritii ammoo sab'iina qatla hoggo torbaatam na ajjeese jedhe. Ma gartee? Inna Allaaha la yumlii lizzaalimi hattaa idhaa akhadahu lam yuflithu wa kadhaalika akhdhu rabbika idhaa akhadha alquraa wa hiya zaalimatun inna akhzahu aliimun shadiid. Wanni hundi daangaa qabdi. Namni baxraanus, quufus hanguma tokko deema. Likulli naba'in mustaqarr. Hundi daangaa qabdi bakka itti dhaabbatu. Obsi ulamaa'iin kun, Sa'iid ibn Jubayr jechuun bar waa nama namni ajjeesuu miti, dhaqanii qabuun sunuu bar kabaa'ira duniyarraa yoo jedhan sanii bar. Ma sii galee? Sayyid min saadaati taabiciin. Akkana fakkaata seenaan isaa. Jaynummaa ulamaa'iin kun qabu, wareegama isaan diiniif kafalan, ilmii ummata barsiisuuf wareegaman, rakkoo ummataa wajji qooddatuuf amma rakkoo kana seene beeki Sa'iid. Ummata miidhamu san ka inni magaalarraa yaase san, ummati sun muslimalleemi beeki, akkamitti namni miidhama jechutti rakkoo san seene.